Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota family Oro Tube, welcome. Ashama, harka fuunee, bakkuma jirtanitti nagaa fi rahmanni Rabbii kadhuma hin qabne isin bira haa jiraatu. Hordoftoota kiyyaa, galatooma. Warroonni hangammaa maatii naa taatan, warroonni haaraa taatan, asumaan gara YouTube channel kiyyaatti dabalamaa. Egaa viidiyoon kiyya akkuma suuraa Sheeka Roobee Baalee argitan kana, Sheeka Roobee Baalee namni hin beekne hin jiru miidiyaa kanarraa, kan nama hunda bohaarsee, kolfisiisee, taphachiisu. Waggaa tare keessa fuudhee har'a waggatti abbaa ilmaa ta'ee. Maashaa Allah, tabaarakallah, maashaa Allah, maashaa Allah. Ilmi ka yaa abbaa jedhu, ka baratee galma ga'uu, ka waan hawwii isaan hajaman hunda guddatee bakka ga'uu haa ta'u. Maashaa Allah, tabaarakallah, baga Rabbiin ilma isinii kennee. Namoota ilma argatinillee Rabbiin kennee fi daddaffitti haa gammachiisu. Ka kenneefillee Rabbiin guddisee galmaan haa ga'uu fi ilma diinii, ilma waa maraanuu siifataa Rabbi isiniif haa godhu. Sheek Roobee Baalee har'a miidiyaa ofiitirratti beeksiseetiniin jira. Akkuma guyyaa sargii isaa beeksisee, har'a ilmoo fi gammachuu argate kanallee toora miidiyaa isaatiin gammachuu ilmaan Oromootiif biraan ga'ee jira. Baga gammaddee, baga gammaddee isinin jenna. Sheeka Roobee Baalee, baga Rabbiin abbaa ilmaa isin taasisee. Maasha Allah, tabaarakallah, Rabbiin guddisee galmaan isin haa ga'u. Ilma haafizul Qur'aan Rabbi haa taasisu. Maqallee itti baastanii, maasha Allah. Rabbi guddisee galmaan isinii haa ga'u. Ilma waa maraa itti gammaddan Rabbiin isiniif haa taasisu. Maashaallah, tabaarakallah. Rabbiin nama maraaf haa kennu. Ka hawwii ilmaa qabullee, ka ilman argatinillee, Rabbiin abbaa fedhe kenna, abbaa fedhee dhiisa, abbaa fedhee daddafitti kenna, abbaa fedhee tursiisa. Rabbiin nama hundaafuu daddafitti ilma akkanatti kenneefi haa gammachiisu. Ilmii malee, ilmoo malee, ilmii malee wanni toltu takka illee hin jirtu. Wanni namatti qalbii rahaa namaa kennituuf, qalbii gammachuu dhabanillee qabaatanillee, ilmi ofii yoomuu gammachuudha. Waallee yoo dhaban, ilmoo ofii tanatti booharanii, kolfanii, taphatanii gizee dabarsanii. Ilmi ofii waan guddaadha. Rabbiin nama maraafuu kenneefi haa gammachiisu. Ilmoon gammachuu jireenya waa hundaati. Bohaarsituu jireenya namaati ilmooni. Rabbi warra ilmoo hawwitan kan qabne, ka ilmoo godhachuuf yaadaa jirtanillee, ka hawwii ilmoo qabdanillee, Rabbiin daddaffitti akka Sheek Roobee kanatti isin haa badhaasu waa maraanu. Rabbi gammachuu teessan zalaaqiyaa isinii haa godhu. Sheek Roobee, baga gammaddanii, maashallah, mabruuk, mabruuk, mabruuk isiniin jenne. Sagaleen keenya akka isin bira ga'u abdii qabna. Baga gammaddanii, ammallee gammachuu, gammachuu waa hunda ittiin siifata, ilma waa maraa ittiin siifata Rabbi isiniif haa godhu. Gammachuu teessan zalaaqiyaa isin haa godhu. Ulamaa'ii kenna maraa Rabbiin haa gammachiisu, waan isaan yaadanii olitti galmaan haa ga'uu fi. Egaa hordoftoota kiyya, viidiyoon kiyya kanarra qabadhee dhufe kana fakkaata. Gurroonni hanga ammaa na jajjabeessaa turtan, galatoomaa, galanni keessan dachaa haa ta'u. Ammallee like, share gochuun dagatinaa isiniin jedha. Warroonni haarawaa taatan asumaan gama YouTube channel Family Oromootti dabalama, Family Oro Tube dabalama, maatii naaf ta'a, na jajjabeessaa isiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa, like, share illee gochuun dagatinaa. Like, shareiin hin jiru, like, share godhaa. Maatii waliif haa taanu, walaa jajjabeessinuu, walaa guddifnuu isiniin jedha. Hordoftoota kiyya, namni yoo wal guddise, yoo guddinallee walii yaade, waa hundaa waliin bakka gaya namni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asillee geennee jirra. Kaleen har'aan taatu. Rabbiin namootiin alhamdulillah ilma nuu kenne, nagaan Rabbiin nu hiikee jira. Ilmallee Rabbiin dhiiraa nuu kennee, Dr. Zaakiriin itti baasannee, jidduu magriibaa fi jidduu ammootiin asraa, jidduu azaana qaamaatti ammoo nagaan hiikamanii, baabiyyeen keenya amma abbaa ilmaa ta'ee kan roobe mucaan baabiyyee maal jetteree, moobaayila naa bitaa jetta, moobaayila naa bitaa dhaqaallichi aypoonii haaraa beektuu hin qabanne, iPhone mobile gaafa waggaa 7 maal jechuudha, maan iPhone mobile sittil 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 sittil. Rabbiin isinii haa kennu, ilma qabnellee Rabbiin haa kennu. Rabbiin akkuma fedhe wal kennaa, dhiiraa dhiiraa wal keessa kennaa, abbaa fedhe dhiira kennaa, abbaa fedhe dubara kenna, abbaa fedhe ammoo maseena goona jedha. Kanaaf ilma hikmaa qabu Rabbiin namootiin haa kennu, ilma Rabbi haa godhu jedha, maashaa Allah jedha, du'aayii godhaa jedha, iPhone mobile jedha. Aqiiqaa isaallee isin waamna, sargii gaafa isinitti beeksifnee tibeetiin haa cufamu jenne san, kanallee wanni marti haa cufamtu, aqiiqaa isaa bakka jirtanitti nyaattanii isiniin jedha. Rabbiin asiin nu ga'e.